Y quien sí. Copió ya la sala de la tú te quedas en el harka foonii kabajamtoota daawwattoota keenya akkam jirtu bakka jirtan maratti nagaaf jaalalli keenya sinaa ga'u jecha yeroo hundaa hawwiidhaansaa kanatti kan eeggattan yeroon jaalalaa keenya jalqabeetiidha kan inni jiru yeroon jaalalaa keenya kan guyyaa biroorraa kan adda godhu guyyaarraa keessummootan qaba keessummoonni kiyyammoo misirroota tibba kana wal fuudhaniidha. Isaan wajjin nam turtii taasisa kanneen bakka garaagaraa teessanii qophii kan hordofaatiin jirtan qophii keenya irratti affeeramuu yoo barbaadan 83:31 irratti yaajaa jettanii barreessuudhaan affeeramaa qophii keenyaa ta'uu ni dandeessu. Kallattiidhumaan gara misirroota kiyyaatti isin dabarsuu ni jira. Badhaasa qabaa fi gaazexaawwan wal fuudhanii. Cidha gaarii ilkee isinii faata. Baga wal fuutanii filachanu egaa akka cidhaatti lafa simachuun qaba ture waanuma hin qabuudhaan sissimadhe baga gara iddoo keenyaatti nagaan dhiifame. Mee daawwattoota keenya wajjin wal fara sirriin kaabbaa manaarra. Nasaani Alamaayyoo Addichaan jedhama. Yoo abbaa manaa qabsiisteeti. Ogeessa. Ijaarsaa yookiin immoo injiinar Alamaayyoo Addichaan jedhama. Kanaan hojjedhu immoo Oromiyaa injiinarii koorporeeshinii Oromiyaati jechuudha. Ayyee guddaa galatoomii tole liitti dure asis immoo. Ana qabdistu Guseen jedhama. Haadha manaa Alamaayyoo Addichaati. Ogma kiyyaa deessii narsii kan hojjedhu Addis Ababa Yekkaa Kotabee Hospitaal Jeneraal Hospitaal jedha. Ayyee namatti tole mee cinna akkam ture? Cinni baay'ee gaarii ture baay'ee nama gammachiisa. Egaa amma sagantichi adeemsifamutti baay'ee nama yaachisu illee ta'u yaadduun isaa yaadduu hedduu qaba. Gama hedduudhaan haala kamiidhaan kan sagantaan adeemsifamuu danda'u kan jedhu baay'ee nama yaachisa. Garuu ta'us bifa miidhagaa fi baay'ee nama gammachiisuun cidha keenya xumuranneerra jechuudha. Baay'ee namatti toltu wayyaa aadaa Oromooti haala ammayyaawaa ta'eetiin sansakasaa eeggate miidhagdanii faayamtanii argamuu keessaniif baay'ee namatti tola. Egaa cinni gaafa dhufu misirroonni yaaddoo cimaa keessaadha kan isaan galani. Isinis egaa san dabartanii yaaddoo sanarra dabartanii amma wal fuutanii mana tokkotti galtaniitiidha kan jirtanii. Mee akkaataan wal bartee keessanii akka hojii garaagaraati. Isheen hojii narsingii keessaadhaati immoo gama biraatiin jirtaani. Mee wal bartee keessanii? Akkaataa wal bartee keenyaa kan ture nuti naa barnoota irra jirru barnoota sadarkaa tokkoffaa yookaan immoo elementariistii kutaan kutaa saddeet ta'e. Isheen kutaa torba taateeti kan wal baruun keenya jechuudha. Ijoollummaarraa jechuudha. Yeroo dheeraa waliin turre jechuudha. Haalli itti waliin turre immoo bifa maatiitiin yookaan immoo bifa obboleettii fi obboleessaatiin kan turre yeroo dheeraadhaaf jechuudha. Haalli itti wal barre immoo iyyuu yeroo sana sagantaa bashannanaa mana barnootaatiin qophaa'u. Aadaa biyya kee beekii kan jedhamu ture yoo yaadatte. Miidiyaan garaagaraa ni jira. Yeroo barnoonni cufamu irratti bashannanaaf gara laangaannoo deemaa turre mana barnootaatiin jechuudha. Innaa san wal barre akkasumatti otuma wal laallu otuma ishee laaluu na laaltu ishee laaluu na laaltu walii galle jechuudha. Boodarra yaa wal dubbisuun hin jiru waluma laaluu qofa ture. Haa ta'uuti keessa keenya lachuu iyyuu waa tokko uumame jechuudha. Dhuma irratti garuu ana yookiin ishee haa ta'u footoo akaan wal yaada ijoo dhufe. Sanuma irraa eegaleeti kan wal barree wajjumaan turre jechuudha. Baay'ee namatti tola. Mee qindisti egaa wal bartee namoonni bifa maatii walitti siqanii hiriyummaadhaan waliin turanii wal fuudhan carra qabeeyyiidha. Aaraa walitti hin ta'anii
amala kee bareechitee beekti amala ishii bareechatee tu beekta wanti rakkoo yoo dhuftillee haala daftaniitti furtanillee ni argattu gaafa bifa maatiin namni walitti siqee hiriyummaa obbolummaa walis siqanii namoonni wal fuudhan carra qabeeyyiidha baga gammaddanni neesiniin jedhaan meeqiddisti egaa turtii yeroo dheeraa booda wal fuutanii hiriyummaan obbolummaadhaani meeshaan keessatti egaa nama akka obboleessaatti ilaaltu. Nama akka maatiitti ilaaltu jiru gara jaalalaa gaafa jijjiiramu eenyutu jijjiire simoo isatu jijjiire. Walumaan jijjiirree garuu achirraan bashannana yoo deebinu yeroo baay'ee jaalamaa akkas ta'a walaa arginee hin beeknu barumsa jira piirsii kan jedhamu iddoo biraa ta'ee achi barachaa jalqabne samar irratti innaa achirraan barachaa osoo jennu kutaadhaan beekan osoo deemu achiin booda deebi'inne ji'a lama turre achiin booda inni nawaame qiddisti yeroo jedhu ol nawaamu yoon deebi'u isa baay'ee rifadhe. Dasis nan gammades achirraan jalqabne jechuudha. Qiddistiin afaan hin qaqqaba. Magaalaa Adaamaatti dhalattee guddatte. Asawaa shiirraa egaa daawwattoonni keenyas ni hubatu. Ijoolleen naannawaa magaalaatti dhalatanii guddatan haala dhimmannoo hin barnoomanni barnootaa oolanii naannawaa naasa'anii. Gara afaan Amaariffaatti kan isheen harkifattu gaafa haasoftu egaa bareechitee naasoo ta'an ta'eef akka ishee gargaartu. Omar akkan hin jirre. Ayyee galatoomi. Tole san booda baqqa itti fufni jechaadha. Jaalalli isaa namaa waa'ee kana sirriitti oduu haasa'e ani sirriitti haasa'uu. Mee ataa sa'e walumaan turtan. Sirriidha yaadni isheen jettee erga achi deebine booda naannoo ji'a lamaa addaan banne jechuudha. Ammaa yeroo sana bilbilli hin jiru maal hin jiru wal arguus hin dandeenye jechuudha. Barnoonnis cufameera. Maaltu ta'ee garuu mana barnoota afaanii ture hirsi kan jedhamu akka tasaa anis achii barachuu eegale isheenis achii barachaa turte. Dhumarraa gaafa barnoonni akka tasaa kilaasiin cufameetiin baanee gara qe'eetti deemaa jiru gara fuuldura koo deemaa jirti. Anis baay'een gammadeera isheedha miti siqee ilaale qiddisti jedheen yaame jechuudha. Yoo naannoftee na laaltu immoo yoo aanaa isheen baay'ee gammadde cumaan haala jiru waa tokko tokko haasofne gara qe'eetti deebine jechuudha. Gara maatiitti deebifne darbii wal argu eegallee akka tasaa walitti dhiyeenya qabamanni anillee asuma Adaamaa ture jechuudha. Naannoo mana maatii isheetti dhiyeenya qaba ture wal argu eegallee jechuudha. Wal argu eegallee akkuma sanumaan ka'ee walitti dhiyeenya sirriitti uumame jechuudha. Mana barnootaa tokkotti egaa kan barumsa barachaas turtanii mee yuunivarsiitiis yeroo seentan walirraa fagaattanii addaan. Haalli itti turtan jira. Yuunivarsiitii Andu'aayyuu haayiskuulillee akkasuma mana barnootaa tokko ture. Gooroo mana barnoota Gooroo jedhamu. Ani kutaa tokko isheen dursa. Achis wajjumaan turre. Naannoo sa'aatii laqanaas sa'aatii boqonnaas walumaan kan dabarsinu. Yoo mana barnootaas baanu immooyyuu walumaan kan gara qe'eetti deebinu jechuudha. Jaalalli keenya isumaan cimaa deeme jechuudha. Gara yuunivarsiitiitti naa deemu garuu ani akka tasaa Hawaasa yuunivarsiitiin ture. Hawaasa yuunivarsiitii yoo hin deemullee walumaan deemne. Yuunivarsiitii moo tokko siin ga'eetu. Lakki akkasuma otoo hin ta'in na gaggeessuuf deemte isheen kutaa tokko na duuba. Si duubaa jirti. Walumaan deemnes na gaggeessitee. Deebite garuu yeroo sana yaadannoo sana keessatti hawaasadha hanga Adaamaa ga'utti baay'ee bifa gaariin taane yookiin immoo bo'aan akka deebite akka addatti himte. Egaa gaafa yuunivarsiitiitti deemanii
mana barnoota isaan keessatti ijoollee biyya garaa garaatu dhufa. Narraa fudhatu jettee immoo meeshee gaafadha maali? Anis jirbi sanatti garuu torban tokkoof ofiin lolaan ture. Otoo hin deebi'ee garas otoo hin deebi'ee. Gattee? Otoo barnoota achi as deebi'ee tumas ture yaada jiru maaliif xiqqooshee addaan fagaachaa irra waan ta'eef. Dhugaadha. Yaadaaf qalbii wal birallee jiraan. Akkas ture. Mee guddisi maaliif boocise? Ani kan nama kan bu'e yeruma dheeraa karaa barumsaas yoo deemnu waliin deemnaa yoo dhufnu sonuma dhufnaa barumsa turre illee qormaataa maal jedhamaa yoo qormaataa maqqara. Si qorchiisaa? Na qorchiisaa. Addaan banneen beeknuunna jalqabaa si. Gaafa addaan fagaattan egaa? Isaafi yaa hin beeku garuu. Namni egaa akka garaatti wal jaallatu egaa inaafaanis jiraachuu malti beekte namni jaallatu tokko gaafa inni sirraa fagaatu namni biraa gidduu keenya seenaa laata. Jaalalli keenya amma akkasitti walitti dhiyoo jiru kun walirraa addaan fagaataa haala waan miira hedduu keessaa galtaani garuu egaa hawaasaa ati hordoftee uma isheenis gara hawaasaa galte moo yuunivarsiitii birootti baratte? Isheen akka tasaa asumatti kan baratte. Isaan gidduutti waan uumamee jiru. Gaafa addaan fagaattan egaa turtani jaalalli duraan walitti hiriyoota akka hiriyaatti akka obboleessaa obboleettiin warra namni waliin ba'ee galu aganni yuunivarsiitii waggaa shan miti injinaringii waggaa shanidha turteensa. Sirriidha akkasuma. Bu'aa beeyna achi keessa ture maal fakkaata? Atis gama barnoota keetii namni dur si qo'achiisu namni si waliin ba'ee galu sirraa fagaate gama barnootaanis dhiibbaan sirraan gahee jira. Ani bilbileetiin yeroodhaan galii yeroodhaan kootu. Sirriitti kootu yeroodhaan karaa yuunivarsiitii galii seenii jechuun kiyyaa naafne yaa walloluun hin jira. Walloluun hin jira garuu qo'isisaa haasawu sirriitti. Mee haasa yaate. Yaa bu'aa ba'iin hin dhabamu wal-dhabbiin immoo hin dhabamu haa ta'uuti wal danda'uun barbaachisaa waan ta'eef haala jiru wal dandeessineetuma walii galla jechuudha dhumarra. Mufannus walumaaf deebinee walii galuun keenyan oolu jechuudha. Haala sani kan ture bifa sanaan ka. Qiddistii san gidduudhaan biyya laas deemteetti waan jedhu dhageenyi ture. Mee inni akka. Sirriidha jidduudhaan immoo iyyuu naannoo ani yuunivarsiitii dhaabamu isheenis gara biyya alaas baatee turte. Barnootaaf immoo. Carraa barnootaatiif maal jedhama? Obboleewwan achi jiran. Obboleewwan qabdi. Obboleewwan kee achi jiranii ati isaan bira deemte. Duraan iyyuu carraan barnootaa lolaatiif fageesseera. Amma immoo isheen gara maatii isheetti deemteetidha kan isheen jirtuun. Mee san keessa saabdii kutannaan yookiin waliigaltee dhumaan kan keessiteem akka? Lakki waliigaltee leemti garuu yaa'u egaa itti amaname. Of amansiisuun qaba yaada jedhutu ture. Malee ammas mara gammachuudhaan yaada fudhachuuti miti. Kan ture abdiin kutanne akkasillee ta'uudha jaalala waan ta'eef jechuudha abdiin kutanneetani turtii dheeraa turame haa ta'u walitti deebinee jechuudha. Agam turtanii? Agam turte qabiste? Waggaa meeqa? Waggaa sadii akkas sadii ta'a. Waggaa sadii achi turte as deebite? Baay'ee nama jaayiba dhugaadhuma dubbachuudhaaf namni barnoota biyyuma keessa ta'ee gaafa sababa hojiitiin sababa barnoota walirraa fagaatu san gidduu qilleensi seena. Ati immoo gaafa biyyaan baatti godaante achirraa immoo akkas yeroo deebitu carra qabeessa lamaayyoon asumaani jaalala dhugaarratti kan hundaa'edha jaalalli keessanii ammas aalala sun jedhaani egaa amma kana hundumaa dabarsitanii wantoonni. Jireenya fooyyaa biyya laasanas argitee as deeftee jaalallee koo ganamaa hiriyaa koo ganamaa waliin jettee bultii ijaarrataniitiidha kan jirtanii. Mee haalli cidhaa maal fakkaata? Namni gaafa cidha misirroo wal fuudhuuf deemani yaaddoo hedduutu jira baasii hedduutu jira sansanii wal qabatee akkam ture? Baay'ee gaariidha. Cidhaa yeroo baay'ee namoonni ni sodaatu haa ta'uuti garuu cidha waa hedduu of keessaa qaba sababa malees miti kan sodaatamu jechuudha. Xiqqeessee yaada yoo jette bal'achaa deema maatii irraan hiriyoota irraan sababa adda addaatiin bal'achaati kan deemu jechuudha. Sagantaa kana garuu sirriitti itti karoorsanii waa hunda mijeeffatanii
bifa gabaabaa ta'een saganteessuun ni danda'ama cidha jechuudha. Bifa sanaa yoo ta'e qindeeffamee yoo deemu ta'e galma ga'uu ni danda'ama. Kan baay'ee nama gammachiisu immoo yoo sirriitti baay'ee nama gammachiisa. Innaa namoonni maatiin hiriyyoon firoottan dhufanii si waliin gammadan waliin dhaabbatanii cidha kee irratti sirriitti bohaaraan baay'ee namatti tolaa jechuudha. Nama gammachiisa. Tole, meeqama keetiin hoo yaadduun cidhaa akkam ture? Yeroo dheeraaf itti aanaa turre sirbi kana eeggaa jirre. Garuu amma sirbiin kana yoo goonuuf ja'a tokko bichatti yaadne natti fakkaate kiti. Ja'a tokkotti goone hunduma isaa. Jumma tokko keessatti waan hundaa xumurtan jechuudha. Jumma tokko keessaa baay'ee itti hin jenne nu. Uccurraa jira. Warra jaaltota kee warra addooyyee sawaamuun isaan isaan qindeessu waan baay'eetu jira. Ja'a tokko keessatti egaa xumuruun keessa namatti tolaani. Gama uffannaa aadaatiin yeroo duraan wanni abboonni keenya bullukkoodhaan uffata sirbiirraa fo'ameeti wal fuudhaatiin turan. Aadaan sun immoo gidduutti badee hundumtuu beelloodhaan wal fuudhutti ka'e. Amma immoo cuwaadaa Oromoo bifa miidhagaa hawwata akkasumas nama uffatan kanattiin fuudhaa jiraan. Mee akkamii gaafa aadaa ofitti deebi'an miirri jiru? Baay'ee nama gammachiisa nuti akkuma jette bullukkoos maalis bifa gara maatiitiinis kan jiru maatiitti uffisneeti. Kan akkas gara cidhaa keenyaas kan saganteessan jechuudha. Sagantaa suuraa keenyaas maalis bal'inaan kanaatti fayyadamanii kan goone jechuudha. Nama gammachiisa. Tole, baay'ee namatti tola. Ammallee milkaa jireenya gaaf tokko jettanii amma jalqabdanii jirtan ilmummaaf jaalallinis dura hundeessaa ol baaseetidha kan jiru. Amma booda immoo firii keessan yeroo itti agarsiistanidha. Atis gammoojii keetiin, atis gammoojii keetiin jireenya keessatti immoo bultiinis bu'aa ba'ii qabdi. Fuulduratti waan baay'eetu jira waan ta'eef daa'imti nuti qabeenyu kan hundumtu dabareedha kan inni qabu jireenya jaalalaa keessa waggaa dheeraa turtanii hiriyummaadhaan kaatanii namni baay'een egaa isinirraa barumsa guddaa akka fudhatu abdiin qaba. Namni turtii yeroo dhiyoo keessa wal barees kan wal jibbu jiraan amala waliis kan dadhabu jiraan mee wal danda'uun isin gidduutti akkam? Egaa maal siti namni tokko fuudhuu waan qabuuf qofa niitii fuudha jedhee namaan jaalalli jidduu jiraachuu qaba jedhee yaada. Jaalalli yoo jiraate immoo iyyuu gama kamiiniyyuu rakkina kamiiniyyuu mariidhaan furuun ni danda'ama. Walii yaaduun waan jiruuf jechuudha. Kanaaf jaalalli yoo jiraate mariidhaan waan jiru hundayyuu furanii rakkina waan jiran kamiiniyyuu furmaata kennaniitiin walii galuun ni danda'ama. Namni yoo jireenya isaa keessatti yoomiyyoo ta'e wal dhabuun walitti mufachuun waa tokko tokko irratti walii galuu dhabuun yaadanis walii galuu dhabuun jiraachuu ni mala. Mariidhaan garuu ni furama. Jaalalli keessa yoo jiraate immoo iyyuu irra caalaa salphata jechuudha. Irra caalaa salphata. Mee deeggarsi maatii hoo akkam ture? Egaa isin waliin turtanii wal jaalattanii wal fuutani. Maatiin hoo siin tarii? Ati intala habaluu fuuta jechuu malu ishiis immoo namatti heerumsiisan wayiif mucaan keenya gaaf guddatte habalutti heerumsiin qabdi waan jedhu waan akkasii jira waan ta'eef hawaasa keenya keessa maatiin agam sin deeggaran? Maatiin akka tasaa ta'e maatiin kiyyas maatiin ishees baay'ee nu deeggaru. Jidduu kanatti immoo iyyuu waa tokko namoonni galateeffachuu qabu jiru. Obboleessa koo Tashoomaa Yaaddachaa ijoollummaarraa eegalee hanga ammaatti. Kan nu cinaa dhaabbate gama ishiitiin immoo haadha ishee Gannattaayyee ijoollummaarraa eegalee hanga ammaatti gama hedduudhaan kan nu cinaa dhaabbatan waan ta'eef guddaan isaan galateeffadha. Akka walii galaatti garuu maatiin keenya lachuuyyuu baay'ee gammachuudhaan gammachuu keenya kan simatanii akkasuma immoo iyyuu wajjin haala kanarra ga'uun keenya iyyuu baay'ee kan itti gammadanii waan ta'eef. Baay'ee namatti tola. Mamiin hin turre jechuudha. Milkiin ganamu qajeelchiisa. Rakkinni illee hoo jiraate salphisaa ja'aniiti kan nu gorsan malee waan jiru irratti baay'ee gammachuudha kan qaban jechuudha. Tole baay'ee namatti tolaani. Mee qiddisti namoonni homaa sinirraa barattu? Ani kan galeeffadhu isa
akka obbolichas akka jaalalaan kutis dafee sillooluunni suuta jedheetti wanna hunda ilaala aanatu xinnoonan jarjara malee isa inni tasgabbaadha jechuudha. Tasgabbaadha amala isaa. Yaa namni tokko namni tokko jarjaramaa yoo ta'e namni tokko immoo tasgabbaa yoo ta'e itti fufuu danda'a. Kanaafu yaa ol wal danda'a. Kanaafu gaariidha. Naa haadha kootis naan gala dadhaashituu na cinaa jirtiyyuu. Ayyee guddaa galatoo baay'ee cinqamaa jirti beektee afaan kanaa bara eegeree walitti deebiidhaan dhiisu. Sirriitti akka barsiistu carraa walirraa fagaattanii malee otoo haga yoonaa waliin turtanis afaan kanaa sirriitti akka dandeessu abdiin qaba fuulduraattis galatoomaan isiniin jedha. Maaliif namni jireenya isaa keessatti deeggarsa maatii yoo qabaate jaalala maatii yoo qabaate daraan ni milkaa'ani garuu maatii keessaa kan mamoo jiraate walitti bu'iinsi gidduutti gaafa uumamu yoo hin gorsine wanni sun hin furamu jechuudha. Jireenya keessatti immoo namni tokko obsa yoo qabaate haati mana ni aarti yoo ta'e yookiin abbaan mana ni aara yoo ta'e namni tokko yoo qabbanaa'e jaalalli isaanii fooyyaa deemaani daraan miidhagaadha kan inni deemu waan ta'eef guddaa galatoomaa jaalalli keessan haa daraaru umurii dheeraa waliin jiraadha. Daa'imman horattanii immoo gaafa tokko qophiidhuma yeroo jaalalaa kanarratti deebiin akka wal arginu abdiin qabaanii waamicha keenya kabajanii istiidiyoo keenyatti waan argamtaniif galatooma tarii waan hin hambisee yoo jiraate carraa isiniin kenna. Isinillee galatoomaa sagantaa kanarratti nu affeertanii bifa kanaatiin nu hawwattaniitiin. Nu waamu keessaniif guddaa galatoomaa jenna. Guddaa galatoomaa isinis ulfaadha. Kabajamtoota daawwattoota keenya kan dhufaatiin turtan yeroo jaalalaati qophii yeroo jaalalaa keenya har'aatiin misirroota tibba kana wal fuudhan jaalalleewwan akka hiriyaa akka obboleessaa yeroo dheeraa erga waliin turanii jaalalli isaanii obbolummaa fi hiriyummaa sun gara bultiitti jijjiiramee wal fuudhaniitiidha kan jiranii ammas umurii dheeraa jiraadha isaan hin jennaan kanneen bakka garaagaraatiin nu daawwattan muuxannoon keessan waa ba'in isin jireenya keessan keessatti dabarsitan kanneen birootiif fakkeenya ni ta'anuu irraa barachuu ni danda'u kanneen jettan 83 irratti yaajaa jettanii barreessitanii qophii keenya irratti affeeramuu ni dandeessu agammaatti waan nu hordoftaniif guddaa galatoomaa qophicha kan isin biraan gaafa turan moonitti beeksisaatii nagaa nuuf ta'a.